ilmi abbaarraa hadha fagaate jedhu yeroo ati father of day jettu inni abbaa arguu hin dandeenye abbaan inni immoo ilma arguu hin dandeenye ay inni ilma immoo abbaa dhabee fi abbaa ilma dhabe immoo kan immoo utuun dhalin addunyaa kanarraa galu maal siin jedha yeroo atadha ay isiin ilmoo qabdullee kunoo footoo abbaa maxxansiti isiin ilmoo qabdullee kunoo akkana jettii fi abbaa ofiitiin akkana jetti yeroon isiin jedhu dhugaasee wanta itti amane jechuudha atoo maal jettu yeroo inni isiin jedhu ati kan kee maxxanfatteedhaaf kanaaf abbaan kan koo dhiyoo kana dhukkubsatan illee fayyanii wantan isin agarsiisuu dhiiseef hankeellee abbaan dhukkubsatanii fayyanii hankoommoon du'anii nama jedhu baay'eedha yeroon taa'ee yaadu an kun akka maraatoona godhe yeroo waan akkanaa yaadu kanaafi nuuf kolchaa jara keenya guyyaan keenya hundi guyyaa haadhaaf abbaati guyyaan keenya hundi guyyaa jaalalaati jarri kuni jaalalaafis guyyaa tokko qabu guyyaa warra ofii qanansiifatan tokkuma qabu nuti guyyaa hunda qanansiifachuudhaaf of qopheeffanna abbaa koo maaliif jennaani salgangannaa guddiseeti abbaan waggaa 18-19 guddiseeti ilmoo ofii qaama ofiitti muree dhiiraa kennee jennaan ilmoo ofii ilmoo dhayxee isiinis akkuma abbaarraa dhalatte ilmoodhaaf haadha taate akkuma haadharraa dhalatte ilmoodhaaf haadha taate miti yeroo akka kana ta'u isiinis ilmoodhaaf haadha waan taate jennaani haqa isiin nurraa qabdu beeyna maal akka ta'e beeyna yoo isa guuchuu baanne maal akka taanu beeyna